Akkuma isin kanasitti argaa jirtan kun AC Motor jedhamani. PPC Pipe fayyadamee kan nuuf kun malatti kalaqedha. Motora baay'ee cimaa ta'edha. Akkasumallee fanii gaxxameeraa fi kuuliin siistemii mataasaa danda'e qaba. Yeroo dheeraa sababa fayyadamaa turuu fi sababa ho'uu danda'uu fi kuuliin siistemii mataasaa danda'e gaxxameeraa fi karaa isin argaa jirtan kun karaa inni ittiin qilleensa ofitti fudhatudha. Karaa isin amma argaa jirtan kun immoo karaa inni ittiin qilleensa of qabbaneessa kan karaa inni baasudha. Motora ajaa'iba ta'edha. Yeroo dhiyootti motora kana fayyadamee waatar paampii ajaa'ibatee paawarii addaa qabu hojjettee isin daawwachiisa. Adadaaksii argachuu akka hin irraanfanne akkasumallee yuutuubii koo gubbaatti viidiyoo fuuliitii hojjettee waa'ee waatar paampii kana viidiyoo fuuliitii hojjettee yuutuubii koo gubbaa isin hin kaa'a. Galatooma.